Inni tokko hin jaalade gaaf jirtu jala hanga haraatti yaada haala sitti gala baranaa hunda irraanfattu gorsa naaf baasu nyaata masaka mundaa yaadni fuun keessan gahu jiraachi koo hawweenatti sitti jallata diimsa isaa sitti dhaga'u gara abjuu bareedaa ittuma dhiiga yiruu hawwee ta'uu baay'ee baada guutuu qabeenya yaadachuu akkan si jallate nama tokko hin jallanne hanga haraatti kooti fi hawween yaade yaabachuun duuku yaade deemuu hin dandeenye gara abjuu gahee. Tolee dina naaf ta'uu jaalalli si yaadachiisa hawween kuuti garaa gahuu abjuun akka yoo sana seenaa darbee caalu malata ta'uu barbaachisa abjuun keenya kuuddanne haalota boruu ga'a atti miltootu jumaa qajeelaa si dirra jirtu maaluu baga nageessi badiyyaana khalayaa gara tuffii Ameerikaa balaasoo rakkinaa hoo'ina jiraachuu hunda taanam ta'aa. Kamii yoomii nu si ooda garuu naaf si dhiise hayyami akkuun yaadni na yaachise film aygoor na dadhabnaa herregni natti dhufe akkuma bultii garmaata yaada fageesse jaalalli bitaa keessa yoomi fiigse ilaala inni dhugaa abjuu ta'ee barkaalchi yadaa yaada natti murtee abjuun si duukaa jaalala hunda fiidigu danuu barbaachuu gadaan keenya kuuddu sitti dachaasu haga kuutii wanti na deebi eenaaf galu jaalalli yaaddoo burqaan ta'ullee si ilaala abjuu lubbuu cabsee ni mo'atta natti yaade amma yaada kuuti buuyuu yaadni faa haasaa ati qabinna faana hindaan gerfamne haaresse si jallade nama tokko hin jallanne hanga haraatti kooti fi hawwiin yaade yaabachuutu koo yaade deemuu hin dandeenye gara abjuu gahee. Yaadannoon abdii hundaa ishee dhufuu akkan si jallade akkan yaade as buufuu guddadhee gaaffii san dhagayuu badii hunda daadaa deemsa jalatti yaalii hudamuuf akkasuma.